Nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa golaaf naannoo mandaraaf gulantaa biyya isin jirtanitti isin argatu. Barumsa gaa'elaa kanaaf paartneroota kan taatan hunduma keessaniif Waaqayyo ayyaana isaa humna isaa isiniif haa baay'isu. Waaqayyo inni nagaatti nu gargaaree nu tiksee guyyaa har'aatiin nu ga'e abbaa keenya mootii ardiif samii Iyyasuus ilma Waaqayyooti. Yaa Waaqayyo dhugumaan isin gargaaree, dhugumaan nu gargaaree paartinarii barumsa isaa kana kan nu taasifate maqaan isaa haa eebbifamu. Dhaloonni bara kanaa paartinaroota wantoota garagaraa ta'anii jiru. Kan oduu ta'anii jiru, kan hamii ta'anii jiru, kan jallinaa ta'anii jiru, kan hinaaffaa ta'anii jiru, kan qocholloo ta'anii jiru, kan halaalummaaf, kan xuraawummaa, kan halaallee macaafni qulqulluun jedha san ta'anii jiru. Namni paartinaroota garagaraa keessa jira. Anaaf sin garuuyyuu paartinarii hafuura qulqulluu kan nu taasise Waaqayyo. Maqaan isaa eebbifamu. Iyyeesuus ilmi Waaqayyoo jiraatadha. Egaa akka torbee torbeedhaan Waaqayyo nu gargaaree barumsa gaa'elaa kana karaa hafuura qulqulluutiin nu barsiisaadha. Nutis immoo safurri qulqulluun nu barsiise kan ameen jennee fudhannee mana keenya irratti ittiin hojjechaa jirra. Jireenya keenya irratti ittiin hojjechaa jirra. Abbaa manaa keenya irratti, abbaan manaa, haadha manaa kee irratti, hiriyaan hiriyaa kee irratti barumsa kana hojimanee godhannee fudhannee ittiin hojjechaa kan jirru, ittiin milkaa kan jirru hunduma keessaniif Waaqayyo ulaa bantiisaa banee maqaa Yesuus Kiristoosin isinaa eebbisu. Mee sagalee Waaqayyoo dubbisee raawwadheen kallattumaan. Erga Waaqayyoon kadhanneen boodatti gara barumsa keenyatti wajjiniin kan itti seennu ta'a. Kadhannaan furtuu waan hundumaati. Kadhannaa malee wanti tokko wanti ta'ullee hin jiru. Kadhannaan furtuu jaalalaati. Kadhannaan furtuu nagaati. Kadhannaan furtuu amantiiti. Waaqayyo yommuu nuti isa kadhannu inni jaalala isaa gombisaa isaa keessaa nurratti dhangalaasa. Yommuu nuti isa kadhannu inni nagaa isaa nurratti dhangalaasa. Yommuu nuti isa kadhannu inni amantii isaa nuuf dabala. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaaf akkas jedha. Dhagni garuu jedha hojii halaalummaatiif namaaf hin kennamne jedha. Dhagni garuu jedha hojii halaalummaatiif namaaf hin kennamne. Inni gooftadhaaf hojjechuudhaaf nuuf kenname. Waaqayyoos dhagna kanaaf hin yaadedha. Dhagni garuu jedha hojii halaalummaatiif namaaf hin kennamne. Dhagni kun Waaqayyoof akka hojjennuuf nuuf kenname. Waaqayyoos dhagna kanaaf hin yaada. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Bila sagalichatu dubbata kana. Dhagni garuu jedha hojii halaalummaatiif namaaf hin kennamne. Inni gooftadhaaf hojjechuudhaaf. Inni gooftadhaaf dhagna hojjechuudhaaf namaaf kenname. Gooftanis dhagna kanaaf hin yaada. Irra deebi'een dubbadhanne dhaggeeffadhaan malle. Dhagni garuu jedha hojii halaalummaatiif namaaf hin kennamne. Inni gooftadhaaf hojjechuudhaaf kenname. Gooftanis dhagna kanaaf hin yaada. Gooftanis dhagna kanaaf hin yaada. Dhagni kun hojii halaalummaatiif nuuf hin kenname. Halaalummaa jechuun hojii xuraawummaatiif nuuf hin kenname. Gooftadhaaf akka hojjetuuf kan nuuf kenname. Gooftanis dhagna kanaaf hin yaada. Yommuu nuti qulqullummaatti jiraanne Waaqayyotu nuuf yaada. Mi'a fuula qulqulluu keessa galaa raawwadhaati Waaqayyochi nu dubbadhaa kan. Yaada garaa keessanis diddiirradhaa. Dhagna keessa kanaan maal hojjechaa jirtu? Dhagna Waaqayyo isinii kenne kanaan maal hojjechaa jirtu? Maal raawwachaa jirtu? Waaqayyo dhagna isinii kenne kanatti gammadaa jira moo Waaqayyotti gaddaa jira? Dhagna isinii kenne kanaan dhugumaan Waaqayyo waaqessaa jirtu? Waaqayyoon galateeffachaa jirtu? Waa'uma dhagna keessanii kanaaf immoo Waaqayyo isiniif yaadaa jira. Arraba keetiin maal hojjechaa jirta? Harka keetiin, miila keetiin maal hojjechaa jirta? Gurra keetiin maal dhagaa jirta? Ija keetiin maal ilaalaa jirta? Sammuu keetiin maal yaadaa jirta obboleettii koo? Na dhaggeeffadhu mee obboleessa koo? Dhagni kun garuu jedha halaalummaaf nuuf hin kennamne jedha. Namoonni baay'een harka isaanii kanaan wanta Waaqayyoon barbaachifne hojjechaa jiru. Miila isaanii kanaan lafa Waaqayyoon barbaachifne deemaa jiru. Arraba isaanii kanaan wanta Waaqayyoon barbaachifne dubbachaa jiru. Ija isaanii kanaan wanta Waaqayyoof hin taane ilaalaa jiru. Gurra isaanii kanaan wanta Waaqayyoof hin barbaachifne dhagaa jiru. Sammuu isaanii kanaan wanta Waaqayyoof hin barbaachifne yaadaa jiru. Laphee isaanii keessatti qoccolloo fammeenyatu guute saba. Qaama isaanii guutuu kanatti uffata salphinaa uffachaa jiru.
qaama isaanii kanaan ejja salphinaa ejjaa jiru waaqayyootu dubbata. Dhagni garuu jedha halaalummaaf isiniif hin kennamne jedha. Dhagni kun halaalummaaf isiniif hin kennamne. Gooftadhaaf akka hojjetuuf jedha. Gooftanis dhagna kanaaf hin yaade. Dhuguma waaqayyo siif yaadaa jira. Yoo waaqayyo siif yaaduu baate sababii maalitiif waaqayyo dhagna kee kanaaf yaaduu dide? Sababii maalitiif dhagni kee cittoon rukutame? Sababii maalitiif dhagni kee salphinatti dabarfamee kenname? Sababii maalitiif jireenyi kee jireenya salphinaaf jireenya yeelloo ta'e? Sababii maalitiif jireenyi nama tokko tokko immoo jireenya badhaadhummaaf jireenya gaarummaa ta'e? Waaqayyootu dubbata guyyaarraa kana. Waaqayyootu nuttaasaa guyyaarraa kana. Sitti araaramu lafa jirtutti. Hojii jallinaa ittiin hojjechaa kan jirtu, hojii ammeenyaa ittiin hojjechaa kan jirtu, arraba kee kanaan amachaa kan jirtu, arrabsaa kan jirtu, gurra kee kanaan oduu gadhee dhagaa kan jirtu, ija kee kanaan waan gadhee ilaalaa kan jirtu, harka kee kanaan hataa kan jirtu, saamaa kan jirtu, miila kee kanaan lafa ejjaaf salphinaa deemaa kan jirtu, ani sagalee misiraachota siif qaba. Waaqayyo gooftanarraa guyyaarraa kana sinitti haa araaramu. Waaqayyo gooftana macca yeroo kanarraa jalqabee hafuura araara isaatiin sin argatu, humna araara isaatiin sin argatu, ayyaana araara isaatiin sin argatu. Yesuus ilmi waaqayyoo jiraata. Waaqayyoon isin kadhadha. Ati mootii ardiif samiiti. Abbaa bara baraati. Leenca Yihudaati. Mootii moototaati. Saba kee kanatu waaqayyo sirraa deebi'e. Saba kee kanatu waaqayyo si dhaga'uu dadhabe. Saba kee kanatu lapheen isaanii dhakaate. Saba kee kana arrabni isaanii xuraa'e. Harki isaanii, miilli isaanii xuraa'e. Agartuu ija isaaniitu xuraa'e. Gurra isaaniitu, ilaalcha sammuu isaaniitu xuraa'e. Kanaaf waaqayyo saba kee irraa kan fuula kee deebiste. Kanaaf waaqayyo saba kee irraa harka kee harka araaraa harka dhiifamaa kan deebiste. Har'ammoon isin kadhadha mucaan kee. Har'ammoon isin kadhadha isaa tafanna godhatteeni. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin gombisaan araara kee saba kanarratti yaabanamu. Gombisaan araara kee, gombisaan dhiifama kee. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin afurri kee inni araaraa sun, inni irra daddarbaa kee sun, maqaa Yesuus Kiristoosin saba kana yaargatu. Saba kanatti maqaa Yesuusin araaramuun fedha kee haa ta'u. Saba kanaaf cubbuu isaanii dhiisuun fedha kee haa ta'u. Saba kanaaf gaaffii isaanii deebisuun waaqayyo fedha kee haa ta'u. Saba kanarraa dhukkuba isaaniitti irraa bilisa isaan baasuun maqaa Yesuus Kiristoosin fedha kee haa ta'u. Inni waaqayyo qaama saba kanaa, dhagna saba kanaa halaalummaadhaaf, xuraawummaadhaaf, ejjaaf fuudhee kan darbatu, kan keessa jiraachisu maqaa gooftaa Yesuusin hafuura bara durii daabiloos qilleensaaf dacheerra maqaa Yesuus Kiristoosin ani dhaheera. Billaa waaqayyootin ani isa dhaheera. Harka waaqayyoo jala of galchaa diinan mormaa inni iddoo gadhiisee baqataa jedhame akkuma caaffame maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin dhaloota kana waaqayyoo harka kee jalaa kan baase, dhaloota kana gaaddidduu kee jalaa kan baase, oduudhaan hamiidhaan jibbaa qocholloodhaan inaaffadhaan hamaaf jallaa hojii seexanaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin ani diigeera hojiisaa, ani diigeera addunyaarraa, ani diigeera sammuu namoota baay'eerraa hafuura hamaaf jallaa, hafuura ejjaaf, hafuura qocholloo, hafuura gidiraa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin akka awwaari namarraa harca'utti maqaa Yesuusin dhaloota kanarraa ni harcaaseera. Maqaa Yesuusin harcaaseera. Biqiltuu abaarsaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin firiisaa wajjin ani goggogseera. Si haa galatu. Ulfaadhu. Dhaloonni kun waaqayyo naa dhaggeeffatan. Sammuu isaanii naaf ban. Laphee isaanii naaf ban. Wannaaf ogummaa isaaniif naa kenna. Kuma dubartitti waaqayyo biyya tiraatiraasan qalbiif gurra ishee ban. Har'as qalbiif waaqayyo gurri dhaloota kanaa banamu. Ameen. Yesuus ilmi waaqayyoo jiraatadha. Waaqayyo maqaan isaa haa eebbifamu. Egaa yeroo hundumaa osoo hin kadhanne, barsiisuun osoo hin kadhanne, walduma lafarraa keessattis tajaajila jalqabuun natti milkaa'u. Waaqayyo maqaan isaa haa eebbifamu. Torbee darbee kallattumaanii tokko tuqaa tokkorraa kaafnee barumsa keenyatti fufne boqonnaa sadaffaayi tokko tuqaa tokkorratti abbaa manaa fi haadha manaa tokko wanti isaan gidduutti barbaachisu maalidha kan jennuudha. Abbaa manaa fi haadha manaa tokko wanti isaan gidduutti barbaachisu maalidha kan jennu waliin ilaallee irraa tokko tuqaa lamas haadha manaa irraa maaltu barbaachisa kan jedhu wajjin ilaallee irraa tokko tuqaa sadii abbaa manaa irraa maaltu barbaachisa kan jedhu wajjin ilaallee irraa tokko tuqaa afur abbaa manaa fi haadha manaa gaarii fakkeenya eenyurraa barra kan jennu wajjiniin ilaallee irraa akkasuma waaqayyo gaa'ila kam gidduutti dhugaa baatudha kan jedhu keessatti kallattumaan abbaa manaa
abbaa manaa fi haadha manaa gaarii kan jedhu tokko tokko afur irratti kan nuti wajjiniin barumsa keenya dhaabne isa sanirra dhaabbannee raawwanneeti ilaalcha abbaa manaa fi haadha manaa kan jedhu irraa jalqabne ilaalcha haadha manaatti ilaalaa turre kanaan dura jechuudha. Ilaalcha haadha manaa ilaalcha haadha manaa iddoo lamatti qoonne ilaaluu dandeenye haadha manaa gaarii fi haadha manaa qocholtuu jenne ilaalchota isaaniiti kun ilaalcha. Ilaalcha jechuun yaada jechuudha. Yaada haadha manaa gaarii fi haadha manaa qocholtuu. Namni waa qocholuu kan danda'us, nama gaarii ta'uu kan danda'us ilaalcha isaati jechuudha yookaan yaada sammuu isaati. Kanarraa kaane ilaalcha haadha manaa iddoo lamatti qoonnee ilaallee haadha manaa gaarii fi haadha manaa qocholtuu jennee raawwannee wajjiniin kallattumaan ilaalaa turree jechuudha. Isa keessatti kallattumaan kaa haadha manaa gaarii. Haadha manaa gaarii jechuun kam akka taate kallattumaan macaafni qulqulluunis waa'ee haadha manaa gaarii maal akka jedhu wajjiniin ilaallee jirra jechuudha. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 31 lakkoofsa 10 irratti gaafa ilaallu haadha manaa gaarii eenyutu argachuu danda'a jedha macaaf. Haadha manaa gaarii eenyutu argachuu danda'a? Waaw, gatiin ishee oddiidha jechuudha. Gatiin ishee baay'ee mi'aawadha. Warqii irra caala, meetii irra caala, meerkurii irra caala, diyaamandii irra caala. Ilaala, warqii, diyaamandii, naasii kanneen irra meerkurii gatiin isaa guddiidha. Isarra iyyuu hin caalti jechuudha. Isarrayyuu hin caalti. Abbaa manaa isheetiif haati manaa gaariin ilaalcha gaarii qabdu simboodha, bareedina, nagaadha, boqonnaadha. Waa baay'ee kaafnee wajjin ilaalle kan waa'ee haadha manaa gaarii jechuudha. Haadha manaa gaarii warri kanaan dura gaa'ela keessa jirtanis haadha manaa gaarii ta'uudhaaf tattaafachuutu akka isinirra jiru. Warri kanaan dura gaa'ela keessa seennes gaafa gara gaa'ela keessaniitti seentan haadha manaa gaarii ta'uu qabdu. Ilaalchi keessan haadha manaa gaarii akka ta'uu qabudha. Isa keessatti qabxii baay'ee kaafnee wajjin ilaalle jechuudha. Waaqayyoon gargaaree torbee darbee maaliif jennaan bara kanaa ilaalchi dubartootaa baay'ee rakkisaa waan ta'eef irra deddeebi'ee dubbadhe jechuudha. Ilaalchi dubartootaa baay'ee rakkisaa ta'e keessattuu namoonni kuni namoonni Itoophiyaa keessa jiran ijoollee biyya alaarraa dhufanii yemmuu gaa'elaa fi fuudhanii baay'ee rakkisoodha. Amalli isaanii akka duraatiin itti jijjiiramanii nutti dhufu. Aariin danda'anii gorsa fudhatanii hin abboomamanii kan jedhan namoonni yeroo baay'ee inaasa'u jechuudha. Inaasa'u gurri keessanis dhagaa jira waan ta'eef jechuudha. Inaasa'u kanarraa kan ka'e guutummaatti haadha manaa gaarii taataniitti dhaquu qabdu. Ijoolleen araba deemanii gaafa dhufan amalli isaanii hin jijjiiramaa nuuf hin abboomamanii nama gaarii miti aariin danda'anii yemmuu jedhanii odeessanitti isin immoo maal taatanii argamuudha? Haadha manaa gaarii taatanii argamuu qabdu. Dubartoon haadha manaa gaarii taatanii gatiin keessa wuddiidha. Haadha manaa gaariin gatiin isaanii wuddiidha jenneerra. Gatiin isaanii wuddiidha. Isa keessatti maal jennee jalqabne? Jalqabni namaa hundumaatu gaarii akka ta'e. Namni jalqaba waan hamaaf akka nu uumamne, namni jalqaba waan namaaf hin uumamne egaa Waaqayyo nama waan gaariif akka uume macaafuma Qorontos keessatti yemmuu isiniif dubbisee wajjin kadhannu dhagni garuu hojii halaalummaatiif namaaf hin kennamne jedha. Dhagni garuu hojii halaalummaatiif namaaf hin kennamne, inni gooftadhaaf hojjechuudhaaf kenname. Gooftanis dhagna kanaaf, dhagna namaatiif hin yaadaa. Kana jechuun ilaalaa kaa. Kanaafuu haadha manaa gaariin akka macaafa qulqulluutti sagalichi Waaqayyo iddoo baay'eetti waa'ee haadha manaa gaarii kana kaasee akka dubbatu torbee darbee cimsinee wajjin laallee irraa akka muka firii ija wayinii godhatuuti jedha macaafa faarfannaa 128 lakkoofsa 1-4 gidduutti. Wayiniin qorichummaaf hin oolaa, dhugaatiif hin oolaa, nyaataafis hin oolaa jechuudha. Akkasuma haati manaa gaariin abbaa manaa isheetiif yeroo hundaa eebbaa akka taate, gammachuu akka taate, amanamtuu akka taate, simboo akka taate, ulfina qabeettii akka taate, abbaa manaa isheetiif guddina akka taate, abbaa manaa isheetiif fakkeenya dhaloota baay'ee akka taate, fakkeenya dhaloota dhufuu akka taate, akkasuma gadaamichi ishii eebbifamaa akka ta'e, ijoolleen isheerraa uumamanis eebbifamtuu akka taate, lafa deemtutti guddaa fi xinnaa biratti maqaa gaarii akka isheen qabdu, akka kabajamtu, dubbiin ishee fudhatama akka qabu, iddoo salphinaatti akka hin argamne waa'ee haadha manaa gaarii wajjiniin ilaallee irraa jechuudha. Bal'inaan kaafne ilaalcha haadha manaa gaariiti inni kun jechuudha. Kallattumaan inni lammaffaan ilaalcha haadha manaa ishee qocholtuu jennee wajjin kaafne irra jechuudha. Qocholtuu kan jedhamu kun macaafa fakkeenyaa 19 lakkoofsa 13 irratti ilaallee irraa haati manaa qocholtuun akka mana dhimmisuuti jedha. Mana dhimmisu jechuun maal jechuu akka ta'e torbee darbee waaqayyoon gargaaree wajjin ilaallee irra jechuudha. Kaa'isa keessatti isheen akka
haadha manaa gaarii sanaa miti. Isheen akka mana yeroo hundumaa dhimmisuuti. Manni yeroo hundumaa dhimmisu keessi isaa bareedina hin qabu. Alli isaa garuu iyyuu hin bareeda. Keechi isaa hin bareedu. Alli isaa hin bareeda. Manni dhimmisu jechuudha. Maaliif ennaa dhimmuu manicha girgiddaarraa qalamii haqaa foolii manaa ajeessaa meeshaa mana keessa jiruun xureessaa namni sitti ol hin galu jechuudha. Kana haati manaa qocholtuunis akkasuma abbaa manaa isheetiif abbaan manaa yemmuu itti ol galu siqqinya jechuudha. Fuula badaati. Mana keessatti nagaan hin argamu. Jireenyi gaariin hin argamu. Haasa'i gaariin hin argamu. Jennee kaafnee hojii ilaalleerraa meeshaa mana keessaa qulqullinaan hin qabu. Foolii gaarii hin qabu. Bareedina manaa balleessaa. Namni itti galuuf abdii hin qabu. Umrii dheeraa hin qabu manichi. Oosuu jigama manni dhimmisu. Namni itti galee dafee keessaa ba'a. Maqaa gaarii hin qabu manichi jenneerra. Mana dhimmisu jedhanii namumti hin kireeffatu. Akkuma manichi dhimmisu dubartii qocholtuun yeroo hundaa ala malee mana keessa hin bareeddu jenneerraa. Waa'ee kanaa jalatti kaafnee raawwanne akkuma fakkeenya manaa fudhanne kana jalatti namaaf ulfina kennuurra namni akka ulfina kennuuf barbaaddi. Dubartii qocholtuun yookaan dubartiin ilaalcha gadhee qabdu namaaf ulfina kennuurra namni yeroo hundumaa ulfinaa akka kennuuf barbaaddi. Abbaa manaatiin waliin galtu. Ollaadhaan waliin galtu dubartii qocholtuu yookaan ilaalcha gadhee qabdu akkasuma deebinee ulfina hin beektu salphina malee jenneerraa. Yeroo hundumaayyuu abbaa manaatiin wallootti abbaan manaa hin tumaa yookaan hin rukutaa galgalaaf ganama hin iyyiti ollumatuu fiigichaan dhaqee addumaan qaba jechuudha. Yeroo hundumaa mana isheetti nagaa hin argamu. Mana isheetti maaltu dhagahama? Iyya lolatu dhagahama jechuudha. Yeroo hundumaa yookaan na cabseetti yookaan na burukseetti yookaan ganna gottote ala na bulchee jetti yookaan ollaa bultee ganama araaraan galti haadha manaa qocholtuu yookaan haadha manaa ilaalcha gaarii hin qabne abbaa manaa ishee wajjiniin nagaatti hin jiraattu jechuudha. Yeroo hundumaa iyyuu jallinaan kan guutamteedha. Yeroo hundumaa jallinaan kan guutamteedha. Abbaa manaa isheetiif amanamummaan qabdu gaa'illi ishee dafee diigamaa maatiin ishee kan abbaa garagaraa ta'a. Nu hundatti heerumaa deemte jechuudha. Akkasuma manni ishee yeroo hundaa nagaan hin jiru jenneerra akkuma kaasnee dubbanne jallinaan malee qajeelinaan yaaddu. Waan hundumaa jallinatti malee qajeelinatti akka yaanne dubartiin akkana mootummaa Waaqayyoo galuun baay'ee rakkisaadha jennee wajjiniin barumsa gurguddaa torbee darbe baranneerra. Isa kana keessattuu warroonni dubartootaa jaalala Waaqayyootiin ani ilaalchi koo haadha manaa gaariidha moo ilaalchi koo haadha manaa qocholtuu kan ilaalcha gadheedha jettanii gargar baastanii ilaaluus hin barbaachisu jechuudha. Egaa waa'ee ilaalcha haadha manaa gaarii fi waa'ee ilaalcha haadha manaa qocholtuu kana keessaa yoo haadha manaa kam ta'e fuula Waaqayyoo fuulduratti kabajama mana koomaa ragaan qabachuu danda'attanii warri kanaan dura ilaalcha gadhee yookaan ilaalcha haadha manaa qocholtuu qabdanis ilaalcha keessan jijjiiruunis hin barbaachisa. Abbaa manaa keessaniif, ollaa keessaniif ilaalcha gaarii qabaachuun isin barbaachisa jechuudha. Egaa kanaafuyyuu dubartoonni guutummaatti ilaalcha kanarraa waan guddaa akka isin barattan abdiif amantii guutuun qaba. Isuma kana jalatti ilaalcha abbaa manaa jenneerraa. Ilaalcha abbaa manaatti kallattuma kanaan iddoo lamatti qoonnee ilaalla. Ilaalcha abbaa manaa gaarii fi ilaalcha abbaa manaa gaarii hin taane jennee raawwanneeti kallattumaanii guyyaarraa kan wajjin ilaallu jechuudha. Ilaalchota abbaa manaa iddoo lamatti qoodamu. Akkuma ilaalcha haadha manaa iddoo lamatti qoodamu. Ilaalcha haadha manaa maal jenneerraa? Haadha manaa gaarii fi haadha manaa qocholtuu jenneerra. Ilaalcha abbaa manaatis iddoo lamatti qoodnee ilaalla. Abbaa manaa gaarii fi abbaa manaa gaarii hin taane yookaan abbaa manaa ilaalcha gaarii hin qabne. Abbaa manaa ilaalcha gaarii qabuu fi abbaa manaa ilaalcha gaarii hin qabne. Innis salphumatti qoodnee ilaaluu hin dandeenye jechuudha. Waa'ee kanaati irratti kallattumaan abbaan manaa ilaalcha gaarii qabu. Haadha manaa akka of jaalatutti jaalata. Abbaan manaa ilaalcha gaarii qabu. Haadha manaa ofii akka of jaalatutti jaalata. Akka of jaalatutti jaalata. Kun dubbii sagalee Waaqayyooti. Abbaa manaa gaariidhaaf kun dubbii sagalee Waaqayyooti. Macaafa Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsi 33 sagalee Waaqayyoo hin dubbata. Abbaan manaa akka of jaalatutti haadha manaasaa haa jaalatu. Haati manaatis yaabboomamtuufi jedha. Eega abbaan manaa akka of jaalatutti haadha manaasaa jaalate isheen abboomamuun salphaadha. Yeroo baay'ee dubartoonni akkan abboomamu, dubartoonni ilaalcha gadhee akka qabaatan kan godhu
abbaa manaati. Sababbiin isaa inni guddaan ilaalcha gaarii isheedhaa qabaachuu baannan isheenis ilaalcha gaarii isaaf hin qabdu. Gaafa kana salphumatti gaa'illi isaanii diigamaa deemu. Walirraa kabajaa dhabaa deemu. Wal sodaa dhabaa deemu. Kanaafuyyuu abbaa manaa gaariin haadha manaa ofii akka of jaalatutti jaalachuu qaba. Kuni dubbii sagalee Waaqayyooti. Akka of jaalatutti maal haa ta'u ishee haa jaalatu jedhama caafni qulqulluun. Akka of jaalatutti ishee haa jaalatu. Akka of jaalatutti yommuu jedhu wanta ofiif godhatu yookaan ofiif raawwatu hundumaa isheedhaafis raawwachuu qaba. Ofii alatti cooma nyaatee ishee manatti goommana laachuuf hin barbaachisu. Ofii yeroo hundumaa suufa uffatee isheetti saalbaaje uffisuun hin barbaachisu. Ofii yeroo hundumaa bifa isaatti tolee ishee huqqisee deemuun hin barbaachisu. Kanarraa kan ka'e wanta ofiif godhatu yookaan raawwatu hundumaa isheedhaafis raawwachuu qaba. Yommuu ofiif uffata bitatu isheedhaafis bituu qaba. Yommuu alatti foon nyaate isheedhaafis harkatti fidee dhufuu qaba. Maaliif ennaan qaama isaati waan taate. Qaama isaarraa uumamte. Abbaa ishee gattee, haadha ishee gattee, obboleewwan gattee, lammiif qomoo gattee isatti hidhatte waan ta'eef, isa qaama godhatte waan ta'eef, abbaaf haadha ishee jala qullaa kan hin ciifne, obboleewwan ishee wajjiniin qullaa kan hin ciifne, dhoksaa jiru haadha isheef abbaa isheetti himachuu kan hin dandeenye, abbaa manaa isheetti himatte. Maaliif qaama isaa waan taateef. Kanaafuu namni qaama isaa kana gargar itti uffisu, namni qaama isaa kana gargar laatuuf jira hin jiru. Namni miila isaa mirgaatii caammaa bitee miila isaa bitaan dhoggatu. Dhaggeeffadhaa sirriitti. Namni harka isaa mirgaa kanatti kootii kaawwatee harka isaa bitaa kanatti hin kaa'u jedhu hin jiru. Namni ija isaa mirgaatti ministirii bitatee or glass eyes kan jedhamu bitatee namni ija isaa bitaatti ani hin bitu jedhu hin jiru. Sirriitti na dhaggeeffadha. Yommuu namni tokko uffata bitatu qaama isaa hundumaa bita. Yommuu namni tokko nyaata nyaatu dabbasaa mataa isaatii kaasee hanga qeessa isaatti fayyadama nyaanni inni nyaatu sun. Namni tokko yommuu gammadu dabbasaa isaatii kaasee haga qeessa lukaatu gammada. Akkuma kana haati manaa qaama abbaa manaati. Abbaa manaa gaariin haati manaa isaa qaama isaa akka taate hin beeka. Kanarraa kan ka'e yeroo hundumaa amilee ishee kan eegu ta'uu qaba. Amilee ishee yeroo ba'us yeroo galus fuula ifaadhaan ishee ilaaluu qaba. Akkuma yeroo walitti dhufaniitti jaalala ho'aa kan itti argisiisu ta'uu qaba. Abbaa manaa ilaalchi gaarii qaba. Fayyaa fi yeroo rakkinaas kan ittiin jijjiiramu. Yeroo fayyaa qabdus yeroo fayyaa hin qabnes kan ittiin jijjiiramu. Amanamummaa kan qabaatuuf karaa hundumaa macaafa Qorintoos 1 boqonnaa 7:4 hin dubbatu. Dhagni abbaa manaa guutuun kan haadha manaati jedha. Kan haadha manaa guutuun kan abbaa manaati. Kana jechuun ilaalcha abbaa manaa gaariirratti, ilaalcha haadha manaa gaariirratti kun kan ta'uu kan danda'u. Kana ta'uu baannan qaamni isaa guutuun kan haadha manaa ta'u, kan abbaa argeetta jireenya halaallee yookaan jireenya gadhaa. Akkuma namni Waaqayyo ergamaan Phaawulos warra Qorintoos keessatti gaafa dubbatu dhagni keenya garuu jedhu halaalummaadhaaf osoo hin taane, xuraawummaadhaaf osoo hin taane Waaqayyoof akka hojjetuuf nuuf kenname. Waaqayyoos dhagna kanaaf maal godha hin yaada. Waaqayyo yoom nuuf yaada? Waaqayyo yoom nuuf nagaa kenna kan jennu yoo nuti dhagna keenya kana gaarummaatti fuula Waaqayyoo fuulduratti ittiin jiraannedha. Kana keessatti abbaa manaa ilaalchi gaarii qabu amanamummaa haadha manaa isaatiif qabaachuudha karaa hundumaa jenneerraa. Egaa kallattumaan warroota dhiiratiif ilaalcha gaarii qabaachuun isin barbaachisa. Abbaa manaa ilaalcha gaarii hin qabne macaafni qulqulluun maal jedha? Abbaa manaa ilaalcha gaarii hin qabne akkas jedha. Namni gaallamootaa wajjiniin walitti maxxanee ishee wajjiniin dhagna tokko akka ta'u hin beektaniiree jedha. Akkuma caaffamee jiru isaan lachanuu foon tokko ni ta'u. Namni gaallamootaa wajjin walitti maxxanee dhagna tokko akka ta'u hin beektaniiree jedha. Gaallamootaa jechuun maal jechuudha?
gaallamoota ilaalcha gaarii kan hin qabne dhagna'u fi kana warra gadheessan halaalummaaf xuraawummaatti dabarsanii warra kennan jechuudha. Warra ilaalcha gaarii hin qabne gaallamoota. Warra ilaalcha gaarii hin qabne namni gaallamoota wajjin hin jedha sagalicha turbata badhanaaminii. Namni gaallamoota wajjin walitti maxxane ishee wajjin hin dhagne tokko akka ta'u hin beektaniire. Namni ilaalcha gaarii hin qabne gaallamoota wajjin walitti maxxanee jiraata. Innis gaallamoota ta'ee jiraata. Abbaan manaa ilaalcha gaarii hin qabne. Haadha manaa isaa irraa amanamummaa hin qabu. Akkuma gaallamoota wajjin oolu sasse. Gaallamoota jechuun dubartii durriyoomtu. Dubartii qaama ishee salphinatti kennitee jiraattu. Dubartii abbaa manaa tokko wajjin hin jiraanne. Dubartii dhiira afur shan wajjin hin jiraachuu. Dubartii dhiira barbaadde wajjin ejjitu. Haadha manaa isaatis akkasumatti ilaala. Abbaan manaa ilaalcha gaarii hin qabne. Haadha manaa isaatis akkasumatti ilaala. Ofii isaatii ilaalcha gadhee keessa waan jiruuf yoo gale isheenis ilaalchuma gadhee keessa akka jiraattu beeka. Haati hattuun ilmoo namantu jedha Oromoo gaafa dubbatu. Haati hattuun ilmoo namantu. Kanarraa kan ka'e abbaan manaa ilaalcha gaarii hin qabne haadha manaa isaatiif amanamummaa hin qabu. Haadha manaa isaatiif ilaalcha gaarii hin qabu. Yeroo isheen baatus, yeroo isheen galtus hin hinaafu. Hinaaffan guutama yeroo hundumaa. Akkuma ofii isaatii gaallamootadhaan walitti maxxanee jireenya gaallamootaa, ilaalcha gaallamootaa jiraatu san isheenis akkasumatti jireenya gaallamootaa, ilaalcha gaallamootaa waan jiraattutti fakkaata. Yoo isheen uffattee baatu waan isheen durriyoomtu itti fakkaata. Yoo isheen uffattee bareeddee baatu waan dhiira biraa barbaadu baatu itti fakkaata. Maaliif ennaan ilaalchi isaa ilaalcha gaarii waan hin taaneef. Ilaalcha isaa jireenya gaallamootatiin walitti dhiyee jira waan ta'eef. Uffachuu bareedina ishee kan hin jaalanneedha. Abbaan manaa ilaalcha gaarii hin qabne uffachuu ishee bareedina ishee yeroo hundumaa hin jaalatu. Hamilee ishee buusuu jaalata. Yeroo hundumaa hamilee ishee buusee ishee gaddisiisuu jaalata. Manatti ishee hambisuu jaalata. Manatti ol dhoorguu jaalata. Jireenya burjaaja'aa keessa jiraachisuu jaalata. Sammuun ishee akka boqonnaan qabaanne godha. Kuni ilaalcha abbaa manaa gaarii hin taanedha. Ilaalcha abbaa manaa gaarii hin taane. Ilaalcha abbaa manaa haadha manaa isaatiif gaarummaan qabaan. Yeroo hundumaa amalatti jijjiirrata. Amalatti jijjiirrata. Yoo ba'u nagaadhaan yoo gale, yoo galu lolaan gala. Yoo ba'u nagaadhaan gammachuu yoo biraa ba'e galgala uleedhaan itti gala. Galgala hin iyyisiisa, hin rukuta. Ollaatu itti birmata. Kun ilaalcha abbaa manaa gaarii hin taanedha. Yeroo hundumaa hacuucuu jaalata. Isheen osoo jirtu dubartii biraa wajjin sagaagaluu barbaada. Kanarraa kan ka'e yeroo hundumaa mana isaanii keessa nagaan hin jiru. Abbaa manaa ilaalcha gaarii hin qabne inni kun. Abbaan manaa ilaalcha gaarii hin qabne haadha manaa isaarratti, dubartii isaarratti ga'een inni hojjetu isa kana. Yeroo hundumaa akka qaama ofiitti isheen ilaalu. Akka halagaatti ilaala. Yeroo hundumaa icciitii garaa isaa dhoofata. Yeroo hundumaa ishee hacuucuu barbaada. Ishee gaddisiisuu barbaada. Kun ilaalcha abbaa manaa gaarii hin taanedha. Abbaa manaa ilaalcha gaarii hin qabnedha. Kanarraa kan ka'e warroonni dhiiratis ilaalcha ni qabu haadha manaa kootiif, ilaalcha ni qabu hiriyaa kootiif, ilaalcha akkamiiti jettanii keessa of galchitanii of ilaaluun isin barbaachisa. Yommuu obboleewwan keessan, yommuu haati manaa keessan, yommuu hiriyaan keessan gara biyya alaa deeman hojjetachuudhaaf isin Itoophiyaa keessatti dhiira biraa wajjinii kan ittiin dubartii biraa wajjinii kan ittiin ejjitan yoo ta'e, qabeenya ishee san gaallamoota biraa wajjiniin ittiin ejjitu, ijjitti sagaagaltu yoo ta'e, abbaa manaa ilaalcha gaarii hin qabne. Dhiironni baay'een immoo haadha manaa isaatiif ilaalcha gaarii qabu. Yommuu gara biyya alaa erganuu iyyuu amma mana ijaarin eegaa, meeshaalee gaariin itti gashaa, qarshii ishee gimmaasha baankirran kaafii, kaawwan hin dhaltiin bitaa fi yoo galte akka isheen na jalaa maal hin taane hin dhiphanne godhaa jedha. Sammuu gaariitti naaf jiraachuu qabdi.
galtee raawwatte akka achitti kushinaa gandaa gola gandaa hojjetutti amma galtee na jalaa dhiphachuun qabduu jedha. Kun ilaalcha abbaa manaa gaariiti. Ilaalchi abbaa manaa gaarii hin taane immoo maalii isheetti galtarkaa hin fixaa jedha. Kan biraa fuudhee eegaa nan maraachaa jedha. Kuni ilaalcha abbaa manaa gaarii hin taaneti. Kanaaf warroonni dhiirates eessan jira jedhaatimee of ilaalaa. Abbaan manaa ilaalcha gaarii qabu fakkeenya mootummaa Waaqayyoo isa labsuudha. Abbaan manaa ilaalcha gaarii hin qabne mootummaa Waaqayyootti galuun baay'ee rakkisaadha. Egaa guyyaadhaa kana akkuma beekamu ilaalcha haadha manaa fi ilaalcha abbaa manaa qoonnee wajjin ilaalleerra. Guyyaadhaa kana wal siniif qixxeesseera natti fakkaata. Torbee darbee maaliif waa'uma keenya duwwaa dubbataa jettanii warroonni dubartootaa warroonni shamarranii haasa'uu dandeessu gumgumuu dandeessu. Har'a garuu iyyuu warroota dhiiraa biras dhufeera. Ilaalcha abbaa manaa gaarii fi ilaalcha abbaa manaa gaarii hin taane warra gadhaanii. Ilaalcha abbaa manaa gaarii hin taane jechuun warra gadhaan. Egaa warroonni dhiirattis sagalee kana keessatti of ilaaltanii ilaalcha gadhee qabdu taanan ilaalcha keessan jijjiirtanii haadha manaa keessaniif amanamummaa akka qabaattan, haadha manaa teessan takkittii waaqayyo isinii kenne wajjin akka jiraattan, hiriyaa waaqayyo isiniif kenne gaa'elaaf qophooftanitti amanamummaa keessan argisiistanii boru yommuu isheen biyya alaatii galte kan biyya keessa wajjin jirtanis amanamummaadhaan gaa'ela keessan isa waaqayyootti gammadutti akka tarkaanfattan akka deemtan kun dhaamsa wangeela dhaamsa waldaa kiristaanaa ishee hafuura qulqulluuti. Gooftan galataa fi ulfina guutuu yaa fudhatu. Egaa waaqayyo gooftan maccaa gargaarsaaf ayyaana isaa isa nu baay'iseen egaa torbee dhufaa waaqayyo yommuu nu gargaare waaqayyo gaa'ela kam gidduutti dhugaa baatudha kan jedhu irraa kaanee raawwanne kallattumaan gara boqonnaa afurii keenyatti kan wajjiniin imallu ta'a. Sinaa eebbisu waaqayyo gaaffii yoo jiraate dhuftanii na gaafachuu hin dandeessu. Gaaffii jiraachuu baannan sagalee kana keessatti of ilaaltanii warri ilaalcha gaarii hin qabne yaada garaa keessanii diddiirradhaa. Warri ilaalcha gaarii qabdan immoo kanuma caalaa itti dabalaa. Haati manaatis abbaan manaatis gooftan isinaa eebbisu. Warri ilaalcha gaarii qaban kun eenyufaa macaafa qulqulluu keessatti jennee raawwanne torbee dhufaa waaqayyoo nu gargaare wajjin ilaallaa jechuudha. Warri ilaalcha gaarii qaban eenyu fa'aadha isaan kan jennu hin laallama caafa qulqulluu keessatti sagalee waaqayyoo nu barsiisa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Sagalee kana dhaloota baay'eedhaan sheer gochuu waldaa baay'eetti raabsuu hin dagatinaan isiniin jedha. Isin haa eebbisu waaqayyo gooftan maccaa barri keessan haa eebbifamu. Shaaloom.